Mu'aadh, Asaa allaa talqaanii ba'da haamii haadhaa, waggaa kana booda tarii nan agartu ta'a. Wa tamurru biqabrii wa masjidii, qabrii tiyyaa fi masjida kiyya bira dhufta yookaa guyyaa gaafa deebitu wal hin agarru ta'a kana booda. Fabakaa Mu'aadh, hin boohe Mu'aaz imimmaan gad naqee Rasuula Rabbi. Rasuula alayhi salaatu wassalaam jireenya isaaniitiin wal qabatu haasoyne qabxiilee babbareedaa kaasaa jirra. Daawwattoonni keenyaas akka waa hedduu irraa barachaa jiranii fi hubannoo dur qaban irratti akka waa dabalachaa dhufan abdii qabna. Akkuma dura yaadatamu sagantaa kana gaafa eegalle hijiraa isaaniitii irraa kaasnee akkaataa qubsuma Madiinaa isaanii fi akkaataa ijaarumsa waa hedduu dhimmoota hedduu Makkaa fi Madiinaan wal qabatu fi jireenya isaaniitiin wal qabatu kaasnee jirra. Kanaafuu dhumarratti wanti sagantaa kana ittiin goolabnee keessaan baanu akkaataa du'a isaanii, akkaataa isaan ittiin addunyaa kanarraa gama akhiraa ittiin godaananidha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ergamanii duniyaa irra jiraatanii Makkattis godaananii sahaabaa hedduu barsiisanii addunyaa dukkanooyte eega ibsan booda jireenya isaanii golgolaa'ee dhandhama hin qabne dhandhama itti godhanii eegamee eessaniif booda ergaa bakkaan geenyaan gama akhiraa deemuun dirqama ta'ee gama ganda akhiraa godaanan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam du'uu isaaniitiif qorattoonni seenaatii fi hayyoonni ulamaa'iin wantoota sababoota ta'an hedduutu jira jedhanii kaasan, takka lama sadi jedhanii. Sana keessa gaafa fatihii Khaybar mudannoo isaa mudateetu jira. Sababa du'a isaanii ta'e jedhamee yaadama. Mee gaafa Khaybar maaltu isaan mudate? الرسول صلوات ربي وسلامه عليه نبي محمد بعدما بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في جهاد الله karaa Rabbii keessatti erga qabsoo godhan, ergaa Rabbi itti kenne osoo irraa hin hir'isin, osoo irraa hin cabsin, osoo irraa hin golgoleessin, iftoominaan ifaan ifatti addunyaa beela iimaanaa qabdu beela baasanii, sammuu tartiiba jireenyaa gadi dhiiftee ulfina ilma namaatiif ulfina Rabbii hin beeyne barsiisanii, waan silaa rakkoo jedhame duniyaa tana gubbaa jiru gosa isiitiin dhandhamanii, beelahanii, biyyarraa ari'amanii, dhukkubsatanii, tumamanii, dhiini irraa jigee, fuulli muramee, miilli miidhamee, fardarraa kufanii, gaalarraa kufanii, salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi bikulli anwaa'i albalaa'i wal fitan osoo isaan laalanii argan, ijoolleen isaanii takka takkaan irraa dhumtee takka qofti duniyaa irratti hafte. Kunis fitna of danda'e. Jaartiiwwan isaanii keessatti lama isaan irraa akkaan jaalatan, Khadiijaa bintu Khuwaylidii fi Zaynab isaanirraa deemte, salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Rakkina waan jedhamu guutuu erga dhandhamanii, garuu ofii rakkatan malee addunyaa rakkina keessaa baasanii, ofii dukkana daakan malee dukkana keessaa ilma namaa baraaranii, salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Aasha fil Madiina 10 siniin, waggaa 10 jiraatan Madiinaa keessa. Biyya isiirra deemaa, qilleensa isii fuunfataa, hafuurri isaanii hafuura isiitti dabalama, hafuurri isii hafuura isaaniitti dabalama, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Walaakin innaka mayyitun wa innahum mayyituun, atilleen duuta, isaanilleen du'an. Kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Namni duniyaa tanarratti hafu tokko hin jiru. Atillee hin dhandhamta, atilleen deemtaan. Rasuula rabbii irratti wamaa Muhammadun illaa rasuul qad khalat. Ulama rasuula jechuun, Nabi Muhammad jechuun waan biraatii miti, akkuma ulama ambiyoonni duraan dabran dhukkubsatuu, rakkatuu, cinqamuu, aakirattillee duniyaarraa gaggeeffamuun waan isarratti haaraa dhuftee miti, Muhammadiin eegaltee miti. Ambiyoota isa dura dabreetu kan hunda dhandhame. Illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Boodara Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam lola gara 27, duula gurguddaa 27 erga gaggeessan, jaziira Arabaa falamma ba'dama khada'at lahu aljaziiratu al-arab, erga jaziiraan Arabaa harka isaanii jala deebite, qabiilaa gosoota biyya Arabaa hunda kaan islaamummaa seensisee, kaan islaamummaan gubbarratti moo'e, gibira ayyadin wa hum saagiruun kennuudhaan, falan ba'damaa tamma lahu annasr, nasriin isaanii eega guute. Wayita nasriin guute wayita jennu nam isaa mormu dhabamee miti, munaafiqni faallaa isaanii deeme dhabamee miti, jira. Kun garuu akka gaafa Makka keessaa bahaniin yoo wal bira qabdee laalte, erga isaan Madiinaa keessa turan akka waan guutuu nasrii argataniiti. Fakataba rasaa'ila. Ilaa muluuki dunyaa Kisraa wa Qaysar wa malika Ruum, malika Ruumii fi Qaysaritti barreesse, Oomaanitti barreesse, wa kataba risaala ila Najjaashi, gara biyya keenya Najaashitti barreesse, moototii duniyaa arjafa guutuu isaanii sochoosee hollachiisee aangoo isaanii. Hatta wayta duniyaarraa deemuudhaaf ka'an san, awwalu jeyshiin, waraanni jalqaba Madiina, biyya Jaziira Arabaa keessaa bahee gara Shaam deemuudhaaf qophaa'e, waraana Usaama bin Zaydi. Falammaa jahazahu, eega isa qopheessee tartiibessee, innuu Jarfi, bakka Jarfi jedhamu, Madiinarraa achi bahee qophaa'e. Du'a Rasuula Rabbi dhageenyaa waraanni as deebi'e. Akkasittuu deebi'ee nafne deeme. Injifate moo injifatameen waan biraati, seenaa biraati. Erga waan hunda kana hunda tartiiba deebisee, gosa waggaa meeqa wal nyaattee wal fixxe araarsee, jidduu isaatti araara nageenya dhiigaa namoomaa ulfinaa buusee, Jaziira Arabaa dur addunyaa keessatti kaartaa addunyaa keessa hin jirre, qaroomina takkaa dhalli namaa dhagahee hin beekneen eega qaroomse. Gara fayyaatiin yoo laalte nam isa madaalu hin jiru. Gara dinagdeetu yoo laalte gara nam isa madaalu hin jiru. Gara saayinsiif teknoolojii har'a addunyaan hordoftu hundee fi usuulli guututti hundeen hiddi isaa harka Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Eega addunyaa irraa fuudhee mataa irra isaa. Erga fuudhee min ru'aatil ghanami ilaa ru'aatil umam, ummata re'ee tiisaa ture akka inni addunyaa hogganuu danda'u godhee. Falammaa tamma lahu haadhaa kullu, erga kun hundi tartiiba deebi'e, bada'at ishaaratu al-mawt, mallattooleen duniyarraa gaggeeffamuu Rasuula Rabbiitti eegalte. Qabxiiwwan tokko tokko akka duniyarraa deemuuf ka'e, umriin isaa dhumuu gahe, duniyaa gaggeessuuf, isaan dugda duuba dhiisuuf, isaan dursee hawd irratti eeguuf ka'e jechoota isaanii irraa mul'atu eegale Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Awwalan Mu'aadh ibn Jabal gaafa Yamanitti ergan, Mu'aaz farda irra kaahee Rasuulli Rabbii gara Yamanii erguuf Madiinaa keessaa wayita isa gaggeessuuf bahan, Mu'aaz farda yaabbatee deemaa, Nabi Muhammad isa gaggeessuuf miilaan isa jala deeman. Yaa akkas jennaan, waggaa kana booda tarii nan agartu ta'a, gaafa deebitu yookaan qabrii tiyyaaf masjida kiyya agartadha Rasuulli Rabbii. In boohe Mu'aaz ibn Jabal booheef, laa tabki jedheen Rasuulli Rabbii, hin boohin, hin boohin jedheen Rasuulli. Mallattoolee isaan ammallee akeekan keessaa gaaf tokko minbararra bahanii osoo isaan haasahuu jiran, inna abdan khayyarahu Allah, gabricha tokko Rabbiin duniyaa tanarratti haftee boodarrallee jannatan seenta, garuu duniyaa tanarra bara dheeraa turta, kana filattamu wa bayna liqaa'i rabbihi, ammuma Rabbii wal gahuu filatta jechaa Rabbii gabricha tokko filachiisee, faktaara, waan Rabbi bira jiru filate jennaan, Rasuulli Abii Bakri sahaabaa keessaa boohe. Isa qofa hubate. Inna abdan, gabrichi Rasuulli jedhan sun of baanan Abaa Bakri min kathrati wa min cumqi fiqhihi, hadiisa Rasul, dubbii Rasuula Rabbii gadi fageenyaan hubachuu irraa kan ka'e, osumaa sahabaan nagayaan ta'an Abaa Bakriin boohe, imimmaan gannaqe. Fata'ajjabna atte, sahabaanu akkamitti wanni nurraa dhukate kun Abaa Bakrii mul'ate. Nama garii bar yeroo dheeraa sohbaa jitaatee gaafa itti dhiyaate dubbachuullee baatu Fuularraa fuula qara'ata. isaa laaltee. Fuularraa dubbifta. Fuularraa dubbifta. Abaa Bakri Siddiiq argee, dubbii keessatti argee in boohe Abaa Bakri, huccuu gad haguuggate. Wakaana sarii addam'e. Dafee boohalli Abaa Bakri xabiyaa isaatti. Mallattooleen kun irraa mul'ate. Hajjatal wadaa'itti wala'alli laa alqaakum ba'da caami haadha, waggaa kana booda tarii, khuduu annii manaasikakum, manaasika keessan narraa fudha, narraa qeebala, yaa Rabbi yaa Rabbi angeesse, yaa Rabbi fashhad, yaa Rabbi ragaa naa ba'i, jechoota kana, waggaa kana booda tarii isinii waliin argu taha, jechoota kana, ana fara'tukum alal hawdi, ani hawdii isin dursee hawdi irratti isin eegaa, wal argaan tiyyaaf teessan hawdi irratti haa taatu, jechoota akkanaa kana irraa deebi'ee, idaa ja'a nasrullahi wal fathu ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله، gaafa tumsi Rabbii bitaa mirgaan sii dhufee، والفتح، fatii Makkaatii fi biyyoota adda addaa si jalaa baname, ummanni gosa gosa, ganda ganda, lammiin gargara as garagaltee dachaadhaan dhangala'ee islaamummatti seene, achi booda homaa sii nafne, fuulli kee fuula aakiraatii, fasabbih bihamdi rabbika, dhikrii kee jabeessi, ibaadaa kee jabeessi, araarama Rabbii jabeessi, Rabbi sii araaramaa. Jecha kana sahaabaan Rasuula Rabbii. Keessaa ka akka Umarii fi Abdallah bin Umar du'a Rasuula Rabbii ta'uu as keessaa hubatan. Kunniin mallattoolee Rasuulli Rabbii duniyaa irraa deemuuti. Akka godaanuuf deeman carraalee argametti ilhaama godha. Mallattoolee akeekaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam boodarra hajjatal wadaa'iin geessanii guyyaa ji'a Dhilhijjaa keessa gara Madiinaa deebi'an. Bishaan zamzamaa waraabatanii salawaatu Rabbi wassalaamu alayhi. Hajjatal wadaa eega galan achumarraa dhukkubni isaan eegale. Dhukkubni kun ulamaa'ni bifa lamaan lafa kaa'an. Summiin gaafa lola Khaybar erga isaan Khaybariin, Khaybar jechuun Madiinarraa kiiloomeetirii shimaalatti argamti, kiiloomeetirii 153 Khaybar. Magaalaa waggaa 2000ti haga har'aan jirti. Magaalaa hin tuqamin, fooqiin isii, manni isii hin diigamin, keessaa yoo barri nyaatee caccabse malee magaalaa guutuun taarika keessatti magaalaa waggaa 2000 turte magaalaa sani. Akka gadaa Rasuula Rabbii ijaaramtee jirti haga har'aatti. Kiiloomeetirii 153. Biyya san cabsanii moo'anii irra ol ta'anii intalli Yahudaa takka yookiin namtichi Yahudaa jedhama riwaayaa wal dhaba. Re'ee affeeltee Rasuula Rabbii affeerte. Summii itti gootee Rasuula Rabbiitiif fidde sahaabaa wajjin. Rasuula Rabbiitiif sahaabonni gad ta'anii nyaatan. Sahaabonni garii nyaatan liqimsan. Sahabaan tokko battalumatti du'e ituma sana. Rasuulli Rabbii falammaa nahasha nahshatan wayta takka muratanii ilaalan Rasuulli Rabbii yuhibbu wa kaana yu'jibuhu dhiraa'a. Ziraa'a jaalatan Rasuulli baay'inaan ciqileef jaalatan. Isiin immoo gaafattee Rasuulli foon keessa eessa jaalata eessa fedha gaafattee achi summii goote Rasuulli Rabbii ajjeesuuf. Gaaf garii waan ati jaalattu namatti himuullee rakkoo akka inni qabu. Maaliif jennaan bakka ati jaalattu keessaan hamilee kee cabsuuf sitti dhufa namni garii. Waan jaalatanii fi waan barbaadan hunda namatti garsiisuun gaarii miti. Harka kee ka madaa'e namatti hin garsiisin guyyaa tokko achi waraananii si dhukkubsan jedhan. Harka kee cabaa namatti hin garsiisin. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam odeeffannoo bakka biraatii fuute, summii itti goote, fuudhanii nyaatan, hin liqimsine garuu hin tufan. أيها القوم ارفعوا أيديكم harka keessan ol kaasaa فإنها أخبرتني أنها مسمومة. Wanni kun summii qabaachuu naa himte kaasa harka keessan jedhe Rasuul Rabbii fada'aaha waame Rasuulli maa dalayde kana jedheen. Yoo nabiyyii taate homaa sin gootu yoo nabiyyiin ta'in atuu duutee sirraa yoo hafuura baafanna jettee boqonnaa goona Rasuula Rabbiiti. Kunillee mu'jizaadha. Garuu Rasuula Rabbii yeroo sanitti waan goone. Dhugaadha osoo yeroo sanitti waa godhu taate nabiyyii miti jechuudhaaf isinis ragaa harkatte warri wajjin jirus nabiyyii ta'uu dhabuu isaa shakkuudhaaf carraan muddate jechuudha. Isiin risaalaa kuffisuu deemti. Beekama. Diin al-Islaamiin kuffisuu deemti isiin. Summiidhaan diinii kuffisuu deemte. Haga har'aatti ittuma jira waan ta'eef haga har'aatti hin kunne jarri tawaasoo bihi haga har'aatti. Garuu asitti ulamaan Islaamaa summii waggaa 4 ture akkamitti Nabi Muhammadiin ajjeesa? Seera fayyaatti summiin tokko qaama namaa keessa waggaa 4 turuu hin danda'uudha. Irra hedduun ulamaa'aa kan jiran summiin kuni dhugaadha. Qaama isaanii keessa hin turre. Qaama isaanii guututti hin qabanne. Hin gaggabsine waan summiin silaa nama gootu irraa hin mul'anne. Ulamaan gariin fa'a maal fida asitti? Wallaahu yacsimuka minan naas. Rabbiin ilma namaarraa si tiksa si eega jedhe akkami summii nyaate asitti wanni beekamuu qabu. أي حال تبليغه للرسالة كذا ابن عثيمين رحمة الله عليه yeroo ergaa geessitutti Rabbiin yeroo risaalaa geessaa jirtutti ergaa geessaa jirtutti da'waa godhaa jirtutti diin kana tamsaasaa jirtutti Rabbi si tiksa. Gaafa risaalaa si kenname ergaa si kenname ergama isaa fuutee bakkaan geesse tiksuun dhabuun sun jalaa ka'uu danda'a. Ambiyoota keessa isa dura ambiyoonni namni ajjeese baay'eedha. Rasuula Rabbi isa san dura sihriin itti godhame moo godhamne. Kun juz kun wama ilma namaa kamuu mudatuu danda'u bashariyyummaa isaanii akeeka kun. Nabi Muhammad wama ana basharun ani innama ana basharun mithlukum innama ana basharun jedheen dhiifne bar mithlukum jedhe. Ilma namaatis ilma namaa birootis hin caalu. Maaliif ani ilma namaati osoo jedhe namooma addaa qaba jedhaan namni garuu mithlukum jedhee itti dabale kam akka keessanii jedhe waan kasummiin darartu dhibeen darartu bowwaafatu beelahu dhukkubsatu rafu dadhabu waan biraan qabu waan rabbiin keessaa waan addaa kenneef malee waan addaa namoomaan adda ta'e hin qabu. Kanaaf summiin kunillee saayinsiin fayyaa waan san dhahuudhaan kanaan dhahuu hin dandeenyu. Abadan san dhahuuf kana dhahuu hin dandeenyu. Saayinsiin fayyaa deemsa keessa qorannoo gaggeessaa itti bahaa deema malee waan tokko murteessuu hin danda'u. Waggaa 4 qofa ni jedhamu hin jiru. Garuu aakhira irratti Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam kama akhbara bidhalika binafsihi li Aisha gaafa duniyaa irraa deemu ka'an, ya Aisha, ma zaalat tilka al-akala akla, nyaanni an gaafsan summii an nyaadhe sun tu'aawidunii laaluun isii ammaa amma na wawwaraanuu nan dhiifne, hattaa qaxa'at abhurii hidda onnee kiyyaa na kutte. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam janaazaa wahii awwaalanii ka'umsi du'a dhukkuba Rasuula Rabbi sallallahu alayhi wasallam Baqiiciin dhaqanii bakka awwaalcha muslimtoota warra Madiinaa sahabaa tokko awwaalanii wayita galan, achumatti osoo jiran, osoo awwaalaa jiran of dadhaban. Oowwii qaama keessaa itti ka'e. Bogoon akka malee isaan qabe. Achumatti amaamaa fuudhanii matatti maratanii kalaafan ka ho'i fuuraan irraan dafqi irraan jige manatti galan. Yoo isaan ol seenan, waa ra'asaahu jedha, yaa mataa koo jedha Rasuulli, yaa mataa koo jedhan. Aayishaan bal'an waa ra'asaahu, anillee bara akkuma kee mataa na dhukkubaa jira. Jennaan Aayishaa, yaa bara osoo na dura duutee, Rasuulli Rabbi. Aayishaa, osoo ati na dura duutee silaa si dhiqee si kaffanee sirra salaatee si awwaalladha jedhe Rasuulli Rabbi. Akkasii miti bar jetteen, ati si beeka. Gaafuma na fuutee na awwaalte san bakkuma kiyya takkittii fuutee itti wajjin bashannanuu barbaaddaa, isiin dubartiin hin dhiiftu kaa, waan ofii hin dhiiftu. Uma feete illee ati waan karoora ati akkana jettuufi na awwaaluu waan biraa osoo hin taane galgaluma san tatta biroo bakka fuutee ittiin wajjin bashannanuufi jettee Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Rasuula Rabbii dhukkubni isaanii ka du'aa achirraa duniyaarraa deeman guyyaa kana eegale Rasuula Rabbii. Dhukkubni hamaan ka itti eegale immoo fi beeytii Meeymuuna, mana Meeymuunaa keessatti itti jalqabe. Dhibeen kun immoo akka malee itti hammaatee mana Meeymuunaa fi dubartoota taawwanii wayita dhaqan, ana eeyna ana agadan, ani bor taraan tiyya eessa, bor taraan tiyya eessa, taraan tiyya eessa jedha Rasuulli. As keessa maal soqan, maal barbaadu jiran? Mana Aishaa fedhan jedhan. Mana Aishaatti dhukkubsatu, mana Aishaa ciisu. Dubartoota keessaa isii jaalata Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dubartoonni wal gahanii dubbii kana hubatanii, wanti Rasuulli Rabbii an bor taraan tiyya eessa jedhanii amma nu gaafataniif waan biraa fedhaan jirani. Manuma Aishaa fedhanii fuudha, mana Aishaa keessaatti dubartii. Fuudhanii Rasuula Rabbii mana Aishaa ciibsanii, Aishaan irraa achi hin siixu, biraa gadi hin baatu, nyaata ta'e dhugaatii ta'e ofitti qabuu, qilleensa kennuu fi uffata irraa jijjiiruu, uffata irraa miicuu jalqabde Aishaan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhibeen guyyaa 13 akkasirra ture. Guyyaa 13 kana keessa yeroo garii bahanii salaachisanii, yeroo garii dadhabanii manatti hafanii, guyyaa tokkoffaa salaata ishaa'ii erga Bilaal adaanii booda ummanni salaatee jedhan. Laa yaa Rasuulallah, si eegaa jiran jedhan Rasuulli Rabbiitiin. Ba'uu lii maa'an fil mikhdab, meeshaa bishaan itti dhiqatan jiru, waan akka weelkaa guddaa kan bishaan achi keessa naa kaaya, qalqalloo torba tan amma duran hiikamin matarra na gabbuusaa jedhan. Keessa taa'anii Aishaa fi Hafsaan bishaan itti gadi naqan. Itti gadi naqan. Itti naqanii, itti naqanii. Uwwatu akka malee qaamni isaanii akka malee uwwi qaamni isaanii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Achi Fadlii fi Abbaas yookiin Alii riwaayaa gariitti jari lamaan qabatanii Rasuula Rabbii bitaa mirgaan fuudhanii mana Aishaa keessaa wayita as baasan, miilli isaanii lafa ejjechuu dadhabdee lafa taraarti miilli isaanii, salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Miilli isaanii lafa taraaree akkasuma fuudhanii fa'ajlasaahu alal minbar, minbara gubbaa kaha. Eega salaachisan booda minbara gubbaa kahanii, jara keenya jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Ani isin dura dabree hawda irratti isin eega. Wal argaan tiyyaaf teessan achi haa taatu. Garuu immoo namni an dhahee jiraadhe yoo ta'e, namni an miidhee jiraadhe yoo ta'e, har'a narraa kafaladhaa koottaa jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Eenyuun dhaha Rasuula Rabbii dura? Ammoo eenyutu Rasuula Rabbii irraa kafalata? Takkaa nama dhahee hin beeku harka isaati. Illaa fi huduuda keessatti yoo ta'e malee takkaa nama dhahee hin beeku Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni waan irraa fuudhee jiraadhe yoo jiraate, osoo guyyaan mallaqaa fi nama dhahanii namarraa hin kafalan, kan namarraa mallaqa fudhatanii namarraa kafalachuu hin dandeenye hin dhufne, har'a narraa fudhadha jira Rasuulli Rabbii. Sahabaan hundi hin bohan Rasuulli Rabbii akkas jennaan. Booda fuudhanii Rasuula Rabbii mana isaanii firaasha irratti deebisanii, akirri guyyaan Rasuulli Rabbii gadi bahan guyyaa Khamiisaati. Rabii'al Awwal seennee jirra. Hajjatal Wadaa'iin booda baatii sadihi guyyaa Khamiisaa as bahanii.